Ethiopian biyya sabaa fi sablammoota hedduu qabdu biyya amantaan keessatti heddummatudha. Akkasuma garaagarummaan ilaalcha siyaasaa fi yaadaas keessatti calaqqisa. Garaagarummaa yaadaa fi ilaalcha mul'atu hir'isuun waan tokkummaa sabaa cimsu irratti xiyyeeffachuun ammoo dhimma bu'uuraati. Magaalaa Shaggarittis gumiin dhaabbilee amantaa hundaa'eera. Waltajjii hundeeffama gumii dhaabbilee amantaa kanarratti barreeffamni mariif ka'umsa ta'u dhiyaate irratti mari'atameera. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa fi nageenyaa magaalaa Shaggar obbo Leencisaa Jootee gumiin hundaa'ee kutaalee magaalaa 12 ta'uu himanii kaayyoon hundeeffame isaas nageenyaa fi misooma magaalaa Shaggar cimsuun tokkummaa jabeessuu fi jiran. Dhaabbileen amantaa magaalaa Shaggar keessa jiru garaagarummaa amantaa garaagarummaa siyaasaa qabannee yaada keenyaan misooma irratti tokko taane nageenya irratti tokko taane magaalaa Shaggar kaayyoo hundeeffameef oolchuu keessatti akka mana amantaa tokko tokkotti cina dhaabbanne waaqa kadhachaa fi Shaggariif. Dhaabbileen amantaa misoomni ariifataa fi nageenya amansiisaan akka jiraatu gahee isaanii bahuu qabus dhaaman. Misooma keessatti maal hojjenne? Nageenya keessatti maal hojjenne? Carraa hojii uumuu keessatti maal hojjenne? Jennee yeroodhaan hojii keenya gamaggamaa deemuu yoo baanne deemnee karaa bittiin naadhaan jijjiiramee dhufuu jiru. Kanaaf hundi keenyayyuu walitti ijaaramuu qabna. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa magaalaa Shaggar obbo Alamaayyoo Tulluu amantaan nageenya lallaba jaalala labsa tokkummaa leellisaa eeranii ammas humna guddaa dhaabbilee amantaa keessa jiru nageenyaa fi misoomaaf oolchuu barbaachisaa himan. Misooma lallaba amantaa hojii misooma bal'aa hojjetaniiru. Daandii hojjechuu haa ta'u, mana barumsaa hojjechuu haa ta'u, boondii bituu haa ta'u, nageenya mirkaneessuu haa ta'u, waan hunda irratti hirmaatu. Humna guddaa jira jechuudha. Kanaaf isinis sochaan gaama taasistaniif. Galata qabdu inni kun cimee itti fufuu qaba jechaa. Dhaabbileen amantaa qaamolee amantaa dahoo godhachuun siyaasa isaanii gaggeessan saaxiluu qabus dhaamaniiru. Walitti qabaan gumiin dhaabbilee amantaa naannoo Oromiyaa fi miseensi sinodosii Abuna Saawiroos. Amantaan waa'ee uumaa beeknee seera isaa eegnee nagaan akka jiraannu nu barsiisaa jiran. Nageenyaaf dhaambus nageenya hodhamamellee araaramsee tokko taasisee akka kan wal kabajan taasisee gorsee. Qaalii waaqayyoota sagalee waaqayyoota barsiisee gorsee handaanni itti qabu. Hundeeffamuun gumii dhaabbilee amantaa magaalaa Shaggaris kanuma bu'uureffachuun ta'uusaa himanii gumiin kun amaanaa itti kenname milkeessuu qabaas dhaaman.